Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya, akkam nagaa qabdanii? Fayyaadha, dansaadha, alhamdulillah. As geenye gaa, waa hedduu dabarsinee. Arra obboleettii teenya tadheen gadda gartee harkaa kiyya gaa arra fayyitee mana siitiin jira, gartee bashannanatti gartee mana sii bira dhufee. Ajaa'iba, masha Allah, akka ajaa'ibatti gartee isiin gaafa duraa gartee gaafaan an gartee rafii wajji gartee jala fiigu waaniin an hammeenyaaf gartee isii tana gartee jibbutti fakkaate. Jaalala gartee jaalala isiitiif akka isiin bultii oowwituu isii tana keessatti gartee deebituufi jala fiigu ture jechuudha. Gartee egaa isiin ammoo hammeenya na fudhataa turte. Maaliif bara ammaa kana keessatti harama diiguutu gartee jira malee arra gammachuu ga'anii arra hedduu takkan gammade, haalaan gammachuu takkan dhaga'ama. Maaliif natti dhagamte jettee, arra Feeruzaan kunoo bultii ishee keessa deebitee, maashaa Allah, gammachuu mana isiitiin bira dhufee kunoo gartee akkana gammachuu fuulli ishii gartee fayyitee, fayyaa ishii gartee alhamdulillah. Kana hunda dhibdee gabaan irraatti dhufe namni hin beekne hin jiru, isin hundi hordoftoonni beektanii. Maaliif bara dila hanga dabarsine kana dila dheeraa kana gartee hanga akkasii barbaannu san isiin hammeenya na fudhatte. Arra garuu egaa gartee isiis gartee nimnuun salaamtaa isin gaafatu fayyittu baanuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota hundee seenaa, baga jiraattan isinin jechaa, bakkuma jirtu egaa bakkuma jirtanitti salaamtaan teenya isin haa geessu isinin jechaa. Egaa dhufnee jirra, har'a isallee wajjin taa'aa jirra. Egaa teessumti tiyyaa tasaa maaliif titteenyee anilleen isa galatoomfatuu barbaadeeti. Akkas egaa maal irratti galatoomfattaa jechuun keessan hin oolamu. Takkanaati waniin isa irratti galatoomfadhu, inni kuni gaafa duraa akkumaan arketti fiidii marattiin arkee mucaan ana haboo ta'uufillee biratti jarri godhee deeme. Ammoo ka qabee fide jarri ka biraati, Hamzee fa'aadha. Inni immoo bira taa'i jedhanii gaa dirqamatti kananii bira kaayanii san hundaahu anaatu balleessee, khalaas badiin tiyyaa je'e. Inninis badii fudhate akka biraattiin isa faamaa ture, bakka biraattiin isa eegaa ture. Bakka san hin jiru. Kunoo gaa arra bultuma teenyaa fedhaa laffaatiin sun hundinuu bultuma tiyyaa fi ta arafeetii fi dogoggora gartee anaatu kara biraatitti naa gale malee inni laffaatii numaaf itti jira akka gartee isa laalutti. Akkas egaa haa galatoomu, innillee haa galatoomu. Namni gartee bultii fiitii fi waliin nama fedhu tokko waa badii hin qabu. Har'a mucaalleen fagoo hin jiru, kunoo naannoon inni jiru naannuma sanii, telefoonaa jalaa bade maleedha. Akkas egaa an dhiifama jeeni hundee mucaan haboo ta'uufilleen hundee waan irraatti dubbattu hin qabdu naan jee. Takkanaati gaa hamtuu akkasii waan qabu hin qabu, inni qulqulluu nama nagayaati. Takkanaati nu wajjin laffa'ee, nu wajjin bu'aa ba'ii hedduu bahee haa galatoomuun jaa gama kiyyaa. Atis galatoomii. Baraan maal beekta, nama tokko hogguu gartee akka aadaa Oromoo keessatti yogguu wal dhabee waliif fayyisuudhaaf gartee namni kun akkuma laaftutti namni ilmoo waliin qabu adda ba'uu jechuun waan gartee salphaa miti. Salphaa miti. Gartee ati si barbaaduun kiyyaa fi gartee sadarkaa gartee san godhuuni akkuma ati mul'attee bultii tee keessatti deebituudha. Waan biraati miti. Manuma immoo oowwaa amma gartuu kana keessa gaa manaa kun manni akkam reema iddoo dheengadda achi irree achi haftee hoo iddoo achi alatti haftee hoo innis immoo bu'uuraa jechuudha. Aywa. Agartee ilma namaa kana agartee bara kana keessatti yoo kheyrii yaaddee gartee hama taataa, yoo hamtuu yaaddee kheyrii taataa. Hedduu takka gartee isa mucayyoon tun xiqqoollee gartee namni isii kana godhu kana firraa illee hin gartu takka jechuun ture. Atis firraa hin agarree. Maaliif yeroo ammaa saayibootan ifii yookiin dhalaas haa ta'u dhiiraas haa ta'u ka gartee dantaa isaa qofa laalu, dantaa isaa qofa yaadu jira jechuudha. Hedduudha namni. Ammoo sanumaa yoo ofirraa laalle, yoo ofirraa hin garre ta'e waan si yaadu si fakkaata. Eega gartee waan san keessaa baatee gartee xiqqoo gartee halaala dhaabbattee gamatti jalaaltee waa adda baafate malee ati imma dheengadda gaafa san na arrabsita ni olta os deemtee na maal na jalaa godha maal maal jetta. Amma immoo gartee akka fakkaatti immoo waa jaartii qilleensaa ta'u laalame jira. Hayyee hanga san jira san sirratti hojjetanii isaan tasaanii immoo balleessanii Hin balleessin. Ati maa ta'e balleessita. Dhuga. Agartee? Badii sun faamii dhabuudha ilmi namaa. Ati deemaa balleessite, ati gartee takka sitti isii sitti farteessetti sun ati teeyoo hin jettee ati maatii gadi hin dhiifne tasii keessa teessee namaa balleessuun. Dhugaa laa Ayyee. sun gurra namaa kennuun akkuma hundattuu gurra namaa kennuun sirrii immoo fedha keessattuu rakkoo mataa keetiiti gurra namaa kennuu jechuun. Anilleen namni beektaa kan fedheewu ni kalaxa. Kadhanni dhufellee dabrelleedha. Waa hundaa'u san boodaanis wanni dhuftes dhuftee anilleen kunoo fayyee asiin taa'u jira. Waa hundinuu dabarte jechuu kiyya, waa hunda dabre keessa alhamdulillaahi jechaati. Bira kunna jechuu fedheeti. Akkasii nama sii godhes nama si godhes hundinuu haa galatoomu jetteetuma galata galchitee fi Bira kutta jechuu keessa. Bira kuttaa cufteetuma bira kutta. Maaliif wanni ilmi namaa deemuun kun irra hedduun ilma namaa waan addaatiin faalamee deema. Yoo akkas taate egaa atilleen rakkoo akkasii keessuma seentee faalamta. San hundaa'uu ati alaa kulli aanaa Rabbiin keessa nu dabarsee Rabbi galanni haa ga'u. Takkanaati gaa waan dhufte hundaa'uu garuu sabbaruu caalaa sabrii dhaan hin qabne anis hedduudha. Takkanaati gaa inshaallah mee khayruma jeetiin yaada. Hedduu tokko gaarraan tanaa yoo xiqqaattee gartee gaa ilaallu beektaa waan namni kuni yoo rabbi sammuu nuu kenne beeke. Sammuu sii kenne nama hundaafuu akkuma sammuun tun seema kaardiidha. Tan sii kanne naa kanne. Ta isaa kanne naa kanne. Gartee? Maaliif? Sammuun akka qabuu fakkeenyaa ilma namaa kun hundi siima kaardiidha. Sammuu jechuun akkasuma kan Rabbiin. Garuu itti fayyadamaatu itti fayyadama wal caala malee. Ati immoo namaa si fayyada malee itti fayyadamne. Dhuga. Siif hinaafan. Ati fireechooti. Haalan waan isaanii hedduu takka gartee an aarsin cootun bar jala laattu jalan gartuu maaliif gartee akkana taatii silaa bultii isii tanaaf gartee odoo jala gallaaltee warra isii baasuu deemu kun warra isii gartee kan godhu kun gartee waa takka gartee hin godhanii fi bultii keessa darbuu deemanii jeetiin hedduu takka gartee yaa rabbiif jala garsiisi rabbillee si kadhadhe yaa rabbiif jala garsiisi mi'ootan akkana fiiguu malee gartee lakkiin kaanii kaan wajjin. Dhugaadhaan deemta dhiira kaan kaan irraa butee kaan irraa butee kaan irraa butee deemta. Garuu kunis maal jaa? Ogguu kaan irraa kaan butee kaan kaan dabarti maal jaa kunis? Wootan yeroodhaaf gartee malee gartee allaal yeroo fi hojii jiraadha. Jeetis kunis taphatee kunis kunin ati guyyaan rabbiin dhaabbatu sirra deemaa jechuudha. Maaliif kana? Ilmi namaa dirqama Rabbiin sammuu sii kannee nama si yaaduu fi nama si yaaduu adda baafachuun Dirqama keeti. laaluun kaameeraa keetiin laaluun dirqama sirra jiraatu. Yoo kana hin qabaanne namni lafaa si qotuun hin hafu jechuudha. Yeroo ammaa keessatti nama kanaaf yoo kheyrii yaadde hamtuu taati. Dhuga. Mee yeroo ammaa kana namni yogguu laalu beekta na laala nama ati gootee fi nama ati gooteef hamtuu irra si miidha. Ati gooteef irra si miidha. Maaliif? Maaliif akkasii beektaa? Si baree jira keessa kee si bareeti jira jechuudha. Hayiwaana si fixa. Maaliif silaa beeke silaa beeke guyyaa tokko illee rakkoo baaftee jira. Guyyaa tokko illee taatu. Fakkeenyaa amma ati fakkeenya rakkoo takka na baaftaa na jalaa butuu hin qabu beeka sila. Ammoo Guyyaan tokkicha kan si jalaa baduu qabu. akkamitti gartee akkamitti Akkuma dheengaddaa san naan taane je'eetiin si bobba'an. Dhuga. Akkasii jira. Gartee kanaaf maal ta'a? Odoo hin beekne kun tokkitti tokkoo san gartee humna keessa irraa na gargaarte jechuudha. An maal ture dhaga'amu qabu ture. Galanni kee yoomillee na biraa dhumuu hin qabu ture beeka. Si galtee? Ammoo maaltu jira si an maal ta'uun qaba? Dirqama akkuma dheengaddaa naa kanatti maanaan kan inni ejee si wixxii yoo si godhe immoo maal ta'a? Rakkoo nama keenyaati. Rakkoodha badiidha jechuudha. Ilmi namaa maaltu kanaatu waan kanaa jira. Kanarraa immoo kasii yaadu immoo maal jettaan? Buddeellaa sirraa gabbuufatuun fedhu ogguus fe'atuu bara. Wishee. Wishee siin jaa. Qallaa. Qallaa. Gartee. Qalloo yookaan. Qalloo. Gartee ni jira jechuudha. Kun maali? Kana ulee si dhaabeeti. Cha siin jaa. Fe'amtee bati. Haa, akkasumatti luucceessee maal beekta? Fakkeenya ati laayiffatee laayifii gootee raayiffattee gartee bashannanuu feetaa jechuudha. Akkuma keessan ittiin bashannanuu fedhanis. Gartee ati fakkeenya amma tokko fuudheeti garaa jala kaatee lulbuu tiyya, qashtii tiyya, boontuu tiyya. Fakkeenya ha tokko kottoonfatee yoo rafe saniifis yaadi gaa. Yaadi gaa. Yoo hin yaadneef maal ta'a? Ati sammuun tee matuma kee qofa malee si dakaloo jechuudha. Ifiin waan hunda ifiin fedhu jechuudha. Sin dhibu. If fedhuun silaa waan ifiin fedhan obboleessaan ni fedhan ture. Akkuma hundattuu silaa maaltu ture beektaa? Waan ifiin jaalattu namaanis feetee gartee akkasitti waliif eegaa jaalalas wal eegaa, yaa onneetii yaa tiruutii bareedduutii gartee eessa dhufa amma lolli jira kanas dhufaa. Hin jiru. Tokkicha kiyya godhe takkiitti kiyya akkasitti haa deemanii hin jiru. Kammoo ka fuudheef immoo ka fuudheef akkanuma fuudhee jabeessitee kan fuudhniif yaaduu ammoo gartee anaaf ogguu rizqii argadhee gartee ifumaaf gartee namalee anuma malee. Irra guddaan nuti akkana taane ilaala amma akkamiin beekta? Fakkeenyaaf amma yoo ati naa yaadde, yoo ati naa yaadde, ati yaa'oo feerizaan rakkattuudha mee afichoo har'a cinaan dhaabbadha jettee naa yaaddaami. Ha? Ani akkanatti rakkoo san sirraa ba'uu yaada. Rakkoo san yeroo sitti fayyadamee, yeroodhaaf sitti fayyadamee, guyyaa immoo achi yeroo sirraa fixadhe, ha? Muka dheeraan garas kan galchu beekadhu. Aboo. Muka dheeraan garas hin galchu. Maaliif akkas hin sana? Ani waan kana hedduu sammuu nama keenyaa keessa seef taatee jirtu wanni kun. Ha? Aboo. If fedhuu malee namaan fedhuun abadan hin jirtu. Maaliif dhiiroo? Yoo ati guyyuma tokkoof miliq jalaa jettee gartee gara biraa meeyte, ha? Beekadhu, akka namaa gartee takkaa siif nama wal argitanii wal beeytanii wajjin nyaatanii. Akkasis silaalaniiti sii kanaa hin beekanii beekadhu. Silaa addunyaarraa dileet taate addunyaarraa dilees godhan hin dandeenye malee, garuu gaa sana eenyu harkaa qaba? Rabbi. Rabbi harkaa qaba. Dilees godhuu kana fedhan addunyaarraa. Ayyoo. Hin taatu immoo ati dileet. Rabbi yoo si godhe malee hin taatu. Aboo, Rabbi malee ilmi namaa Ilmi namaas godhuu hin danda'u beekadhu. Riskii ta'e horee. Rabbumaa si kanna. Rabbumaas si kanna Kasi malee. uume. Kasi uume si kanna malee. Ilma namaa kana ilmi namaa nama uumuu ni danda'a. Hin danda'u. Waan Rabbi gubbaa si kanna namni sirraa dhufuu ni danda'a. Hin danda'u. Tokkicha kana waan inni gad uumere ati waanummaan irra barmajamtee fuuf jira beekma. Hin jiru. Bara mala yeroo sanaatu zabana alaakhir jirraami. Fedhuu malee namni namaan hin fedhu. Maali? Laagaa sana agartaa. Laagaa takkitti tana. Laagaa takkitti tanaatu akkuma kana banamtee nu hafe. Ha? Waan ifi gad darbinu malee ta namatti gartee namaa kunnu hin jirtu beekadhu. Ha? Kanaafuu Kanaafuu ati Muqaxxatu iftahii jiraadhu. Ha? Abshir. Iftahiiti. Akka mataa keessanis iftahiitiin jiraadhu. Ha? Atis Hundee Seenaati. Anis Feeruzaadhaami. Aboo. Iftahiitiin jiraadha. Atis iftahii jiraadhu, maafis sitti hajama. Siima siima bara. Eeha. Akkasii. Laagaan teetis kophaadha cufa Rabbiin. Tiyyaas kophaa cufa Rabbiin. Du'aa ifaa kanadha Rabbi. Rabbii kee kadhadhu kaa. Yaa Rabbi guddoo rakkan dhigee. Ammas namaa quudhi kaa. Namaafis yaadi kaa. Yaa aboo, yaa aboo, akkas ta'uu If qabdi. qofa hin yaadin kaa. Sabara. Rakkoon nama keenya keessa seef taate tana beekadhu. Amaloonni kun dhiiroo akkamii badaa garuu? Amaloonni kun hin badu, zamanul aakhir jirra. Amaloonni kun Duraanuu bir. Hin jiru amaloota kana toluun. Alaa ammaan Ammas maali ni beekta? Alaa- Nuti irra caalaa alaa qiyaamaati dhugaa. Nuti irra caalaa abaarsa qabna. Abaarsa maaliiti dhiiroo? Ta'a akkamii? Abaarsa qabnaa siin jee beefi gaa. Haadhaa fi abbaa keenya irraa ni abaaramna. Haadhaa fi abbaa keenya irraa hoo? Awuziitii nu abaare. Haadhaa fi abbaa keenya irraa ni abaaramna. Awuziitii beektaa? Dhageessee akka awuzii? Awuziin dhageeti jira. Eessa dhagee? Biyyattiin dhagee. Awuziitiin nu abaare yomboo. Ta'uun dandeetti. Ilma awuziitti ajjeefne jedhee. Laal ati. Rabbi gahee nu naajuu. Geenu naaju. Maaliif obboleessi obboleessa irratti xiyyeeffachuun, obboleessi obboleessaa yaaduu dhabuun, obboleessi obboleessaa qooda tokko dhabuun abaarsa malee kun. Abaarsa namaatii miti kun. Abaarsa namaatii miti. Abaarsa Rabbii ta'uun malaa'u. Aboo. If quban qabnu. Aboo du'aayii. Aboo, waan Rabbiin sirra ciisee ati firra ciifteen sumarraan ciisa Rabbiin. Yoo ati firraa tattaafattee firraa kaate. Sumarraa kaasanii. Ati ilma namaa kanallee bakka qabaattee fi waan ifii qoodde isaa qooddee, waan ifiin feetu isaan feete. Aboo, Rabbi sirraa kaasa. Sirraa Gooluu kaasa. sirra teessu. Numa hojii. Amma hanga gaattee ati ilma namaati waan ifiin feetu hin feeneen furrii takkaas sammuu namarra si ta'a. Hanga furrii san sirraa massa'amtutti saaphaphuu yookaan saaphaphuu bishaan keessaa takka ni beektaa, saaphaphuu san hanga sirraa massa'amtutti ta'een jirtuu beekadhu. Ta'e hin jirtu zeeroodhaati. Aboo. If barbaadi baddeemi. Ayyee ayyee. Deemi if barbaadi siin jedhe. Ifii barbaada. Boo dhiiroo akka kee. Jalaa badda akka keetiitis guutu fakkaataan akka keetii. Yookaan anoota fakkaataan akka keetii. Anoota if barbaanna. Yoo if jalaa banne jira yoo if arkanne walitti dachaana kanutummaa nu barra. Amma warra nama akkamiin arkee beektaa? Ana amma fakkeenyaaf akka mataa keetti beektaa gaafa gartee jaarsa keetiin aara fi wal dhabdan waan is barbaaduuf mucoon bultii kan dhabneef. Waan naan fedhuu keetiif. Silaa amma kaa amma gartee boorraa dhiisi na wajji deemna ani gartee anis jartiin qabuuti gartee na wajjin. Ichi kobbaa na wajji taphadhuuti kobbi Jetteen isa. Gartee boorraa dhiisi bashannannee jiraannaati faac sakaa jennee gartee. Jiraannaan galchanne nyaanneeti. Bashannanaati jiraannaati. Suuraa deemte. Hoottu boo deemtee jirti otoo hin jee. Arra laal. Arra isinii walitti deebi'uun oollee as dhufuu as taa'uu hin danda'u. Hin dandeessu. As taa'uu hin danda'u. Arra gaa Rabbi. Waan gaarii dalagachuun bakka gaarii dhaabbachuun Akkam jennu bakka beektaa? gaarii si dhaabdi. Gaarii ta'uun dhibumaa fi sammuu nagaatiin jiraachuu fi je'ee beekee wallisaa keenya tokkos gartee jireenya akka jee gaarii Rabbi gartee nama gartee waliif yaadu walii yaadu miti gartee. Ati na tee na dhibuu hin qabdu maaliif yoo kheeyrummaaf gartee yoo kheyrii na dhibde rakkoo hin qabu yoo gartee sharriidhaaf gartee si gartee si jala hiradhe gartee ati rabbii si uume gartee Amiiroo kheeyruma yaadi sharriin abbaa eeggatti sana galtu. Amiiroo ati immaa lafuma tana gartee lafuma irra deemuun gartee ati nama taa'ee jiraachuun na gartee na beekta an aarsuus hin qabu bashannanuu qaba. An ifteetuma deemu waan kana ta'eef gartee insha Allah arragaa rabbiin karaa dheeraa kana baga garteetti silaa oduu gartu arkuu baatte irra tan hunda laatu waan tokko taarra gartee fi teerra dhaabbattee gartee fi tanni si himana si tokko Ta'eera dhaabbadhee ta harkee ifii dhaabbattee irra dhaabbattee garte san dhaabbattee mormuu dandeessaa jechuudha. Dhuga. Ilmi namaa ammoo ati naa kannii anni nyaadhaa ammoo gartee tiyyan kannuu gartee hammaas deebi'i gartee yoo sirraa dhabe ija biraatiin si ilaalaa haala addunyaarra jiruudha kun. Kanaaf ammoo maal ta'uu qaba maal taa'uu qabnaa gartee ka addunyaa tanarratti Rabbiin sammuu nama godhee si uume sammuu sii kanneeti jira yaaddee itti yaaddee jiraachuu. Ta jaalatte ta fuute gar takkittii fuute sanii wajji bashannantee jiraachuu akka namatti mirga sii fi gartee jaalalaan yoo isiinis jaalalaan gartee jaalala san sii kannite kaa jaalala beektee jaalala sii kanu qabdi isiinis. Kanaafuu anaa tokko hin dandeenye lama sadii hin afur je'eeti duraanuu nyaatee garaan qabu. Eeywa. Garaanuu hasharaa. Ashara. Dhaqee gubbaan hashara san keessaa fixeemi. Aboo aduu takka gartee nan dhaabbatee irraan tanniin kufee dhageessi. Dawwake. Haadha maama mataa irraan malee barsiisuu rabbii qabu ja'a. Eeywa. Laaboo akkasii fixee nyaadhu fayyi. Fayyi Namallee danda'e. Takkittii san dura If danda'e takkittii nama danda'e godha. Ee kaa if danda'e nama danda'e takkittii qabdu san ammoo takkittii san qabdu gootee yoo jaartii fudhate hayyamaan kaafatte haadha mana kiyyaa akkasi bar fuudhuun fedhee jii yoo isiin hayyama sii goote fuudhi isiin hayyama siin goone si godhu baatti dhiisi amma namni meeqa saahibbota kiyya meeqa jira bee mana qarqara kana aboo jaartii fuudhaa lamaan godhadhaa lama godhu sadii Keessattuu godhadhaa biyya Yaman tana keessa. Aboo annaa adda ba'uu Harree reefkaa irra Naam du'eesse. ka xiqqoo gartee harkate maarree gorodhaa boo ati yoon fuutu naan jaa beera bite aboo dhageessa ati si sammuun teeti rimooriin teeti aannan dakalu tiyyanaa beekkata tee Amma ka beekka saahibban kee ka fuudhe ni jira ka. Meeqa qaban Ayyee. ka sadi qabu jira gartee yeroo amma amma ka jaartiin gartee hin agarre ka inni dhooysa fuudhee gartee bar maarree keenya bar gaa fuudheetiin jira jee natti himu hedduu jira beeka. Maaliif inni fuudheetiin jira gartee jaartii bar jaartii tiyyan beektu. Dhooysa akka fuudhe kana yoonii fi gaa namni beeke akka tokko Jaartii tiyyan beektu yaa. Yoo dalagaa bultii faan deema faa jee laata. Bara naan namreeteeti jaartiin tiyyan beektu bar ilmoon irraa qabaa ta biraatiin qabaa jee tokkoo dhiyoo tana gartee dhiichisa yaa boo. Fuutee jirta amma dhugatti. Ee amma dhugaadha. Ee baar tisma tureetti jira gartee amma isheen aan jeen namni sanii akkasittiin jeen. Eenyu dhiiroo? Saayiba kee tokko hin beeksati. Akkasittiin jeen. Amaan hin beekne. Yaa boon jeenati. Yaa boo haalli kun si hin feesisu. Ishiin hin beektu ee. Jaartii waliif beenye. Egaa eega fuute jaartiin tee dirqama beekuu Yoo qabdi. jaartiin isaa dhageesse maaltu iddoo dhalataa? Tana gaa. Tana dhageenyaan gaa. Tana dhageenyaan. Ati waan akkanaa keessaa mul'ate aan tanis. Laa natti naan mari'atee bar namni sirri naan laal odoo gartee ni beekta saahiba kiyya naan mari'atee marii na gaggeesse aniin jeen waan nikkanaa kun gartee. Namni dhoysa fudhu kun wallaahi waa hedduu balleessaa beekti. Laal kun ni beekta abaarsa rabbi gama rabbii biraa si bu'eedha. Abaarsa rabbi biraa bu'e malee kuni waan biraatii mi rabbi nagatti haa ta'u sanis rabbi haa fayyisu akkasii warra akkasii si gartee arabuu yoo ta'es gartee jaalalaan jaartiin ta'e fa'a eebbitee gartee gasii haa fuusiftu malee akkana akkaatee jaartii irratti gartuu isii Biyya tana keessa sanuu. Sana biyya ambaa keessatti atii gartee ifiifuu walii Nyaattee suuree garaan quufin. Kana aboo maal Aboo akkasii mee itti taphata fuudhaa fi kanaan irraa dhiisi mee maal tanaati. La, Anilleen hayatiin mee bakka takkaan dhaquu fedha nama bira nama biraan dhaquu fedha. Anis- Kana irraa dhiisi immoo la. hordoftoota kee kanaanis gaa baay baay jennaani. Galatoomaa mana Hanga keessan inshaallah gartee, viidiyoo biraa qabannee isin walitti deebinutti nagaan nu turaa innaa atilleen dhuftee na laaluu keetiif galatoomiin siin jaa Ayyee, khayriin si wajji haa deemtu riskiin si jala haa deemtu siin Amiin, jaa amiin, amiin. nagayaan gali Amiin. anilleen amma bakka takkaan nama bira dhaquu fedha ziyaaraa nama biraan dhaquu fedha Amiin. inshaallah rabbi khayrii si haa godhu Amiin. Gartee hamtuu rabbi sin dubbisin khayrii maleedha Amiin, amiin. nagaan gali siin jaa Ayyee, galatoomi. ayyee baay baay Ayyee, galatoomi. ayyee nagaan gali. Ayyee.